Keessummeessi akku. Islaan jaartiin akkas jetteen, yaa obboleessa kiyya, nuti dhumuurra wanni tun waan dhumaatii miti, akkam jetta, hayyamii jennaan hayaa jee hayyame. Teessee. Ashamaa hordoftoota maatii chaanaalii kanaa, kan fayyaa keessanii jira? Galata rabbii saafaa galatu, nagaa kooti. Har'as deebi'ee dhufee jira viidiyoo tokkoon. Jirtu miti? Baga fayyaa keessan taatan. Har'as viidiyoo baay'ee itti gammaddanii fi itti bashannantan jedhee yaaduu qabadhee dhufee, baay'ee viidiyoo nama bohaarsudha jedheen yaadudha. Hundaafuu baga fayyaa keessan taatanii. Jalqaba namoonni amma kallattii chaanaalii keenyaatti dhuftan, Caalaan jedhama. Chaanaalii kanaaf haaraan taanan immoo please subscribe godhaa, ammoo maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Sana malees immoo namoonni na ilaalaa jirtan viidiyoo kana like gochuudhaan na jajjabeessan isiniin jedha. Mee kallattumaan viidiyoo qabadhee dhufetti isinaa dhufu, baay'ee viidiyoo nama hawwatuu fi namatti tolu jedhee yaadeedha. Sana malees itti bashannantan jedhee yaadudha jechuudha. React tokko tokko gochuun barbaadeen. Hundaafuu mee kallattumaan viidiyoon qabadhee dhufetti isinaa oofu. React goona, wajjin bashannana wajjin. Hundaafuu kallattuma. Keessuma ishee akku design machine laaltanii haa. Hin caffarti moodha amma wanti gaafii namatti ta'u. Kan beeku ani amma intalli kun amma wanto osoo callistee akkasumatti suuraa wantoota ta'eetu jechuudha. Muuziqaa banteetu akkasumatti haasoftee masala kee yaade ansi filadheera osoo jette akkasumatti teesse akkana jetti. Kunu jaartii guddoon, jaartii nama nageessu. Hundaafuu sirrii jirta. Mangistii kiyya mana madaamii turte fakkaatti immoo soofaan duubaa bareedadha. Sana malees uffanni ishiin uffatte bareedadha. Intalittiin lakkoofsa 8 fakkaatti, hin bareeddu, baay'ee bareeddi. Hundaafuu mee wanta lammataatti isinaa oofuu, baay'ee waan namatti tolu. TikTokii kana erga baname fataa jechuu malee, itti gammaduu malee wanti itti gaddan hin jiru. Baay'ee nama ajaa'iba. Keessattuu namoonni umriidhaan deeman jechuudha, mana madaamii jiran ajaa'iba gochaa jiran, umriidhaan xiqqoo kaaf jedhan jechuudha. Biyyatti yookaan daa'ima sossobuu baratan ta'a, yookaanis immoo nama wajjin taphachaa turan ta'a. Achitti immoo addoo adda bakka adduma isaanii hin dabbareen se'a. Baay'ee bakka fataa jechaa jiru. Intalli kun yookaan paartii badhaadhinaa deeggarti. Intalas miti, nama guddoodha. Abiyyi sirbiti ta'e ani lakki, yookaan immoo suuraan duubaa kun kan nama biraa ta'e, jaalalli ishii ta'e, ilma ishii ta'e waan isaan beeku. Hundaafuu itti fataa jedhaan jechuumaan barbaade. Kan ammaa ka'e. Warri Shawaa akkasii, warri Shawaa akkasii. Mother, sirrii jirtu, sirrii jirtu. Akkanumaan itti nuuf fufaa, baay'ee nuuf fataa gochaa jirtu. Sana malees immoo aadaa ishee gana isa faranjii kana akkas ta'u mana madaamii horteen fakkaate, ishiinis mana biyya arabaa kana horteetti fakkaate. Maal abbaa ishee yogguu yeroo qabanitti fataa jedhanii jabarsuudha. Fataa jettee akkasitti aadaa kee wajjin sirbitii maal maal taate, garuu waan duubaa sana eenyu wajjin eenyudha akka sirbitu bakka naan galle. Duubaaf gootee jaalallee ishii ta'e, ilma ishii ta'e, maal jaalallees tanan jaalala. Sirrii jirta maazukkaa, itti fufi. Mucaan kun eenyu jettaniin, Saadam moo eenyu? Saadam natti fakkaate. Wanto TikTokiin isaa baay'ee na kofalchiisa. Kolfisa isuma waan sin dhibu, wanto kolfa isaan jalatti fayyadamu kana jechuudha. Kolfa isaan fayyadama. Gurbaa tokko ture, baay'ee hinaafa. Jaartii isaa tana ni shakkanii hinaafa. Yaa shamarran keenya, jaarsa hinaafaa, jaarsa isin shakku rabbi isinirraa qabu. Ofii isaati maraateeti isinis maraachaa. Inni shufeeraa, jaartii isaa tana manatti dhiisee hin deemu gonkumaa, fuudhee if jalaan deema. Yoo manatti dhiise, gaafa mana dhiisee biraa deeme, galgala gize galarraa waluma lolan. Gaaf tokko akka tasaa ta'ee osuma jaartii if biraan kaa'ee, isaa fi jaartiin osoo amna dheeraa deemaa jiranii shiftaan duratti ba'e. Shiftaan duratti beeti isin lachuu isin ajjeesuu yookaan immoo jaartii tantee tana itti fayyadamnaa jedheen. Itti Obbo kana fayyadamnaa gaa jechuudha akkana mali dhibee callise. Callisnaan jaartiin akkas jetteen, Yaa obboleessa kiyya nuti dhumuurra wanni tun waan dhumaatii miti, akkam jetta hayyami jennaan hayaa jee hayyame. Ijuma jaarsaa duratti jaartii akkas wanta jedhanii wanta godhanii gad lakkisan. Makiinaa keessatti deebi'aniiti deemuu eegalan. Hoggu kana jaarsi jalaa callise ooduu ni eegale. Akkas jetteen jaartiin, Sa obboleessa kiyya maaliif naan ooddaa jetteen an siin maradheetu waan kana dalage lubbuu teenyan nu baase wannumti ati naan oodduuf maali jennaan an jarri akkas si godhuun sun nan aarsinee jeen ati ofii keetiif itti sosso'uu santu na aarse. Ati maal Dhugaa jedhe isheetu itti sossa'e fakkaata. Yogguu sana ijaan laalaa ture waan ta'eef abbaan manaa ishee isheetu jalaatti sossa'e fakkaata. Saadamoo, thank you, baay'ee si galateeffan. Oduun isaa baay'ee natti tola mucaa kun. Bakka waan qubna gara haasa qabu. Wanta si gammachiisu. Wanta bakka waan fokkisaan haasa'u surumayyuu baay'ee natti tola Saadam. Saadam na fakkaati maqaan isaa garuu hin laalle. Majataan mana kam jira? Mashataan Ii. Akkana walumaa kara waliif. Dinnichaa hin nagaddaa? Hin nagadu. Dinnichaan hin jiru. Ii kamtu jira ree? Gabaa bahi gaafadhu. Na gaafatta gabaa mana kiyya? Irsi kee dhengadda naman hammatu am. Maaltu si dhibe haa hammatu maftii isaas. Ye? Maftii isaas. Intala haadha gadiraa. Rarra'i liqi. Liqqitiin hudduu keeti. Tis qira. Baqbaaqqa. Saba qabbaqu seexana. Hudduu kee. Tis kana nama hin beeku kun tortorri gandaa isaa dhufee. Bagan tortoree deeme. Mayyi. Bukoo. Atuu bukoo. Yebukoo lijii naachu. Tis. Sawute. Ani kan jedhu. Ii. Homaa kana malee hin beektu timaatim. Tis. Afur daallaa. Haattuu rabba akkana si godhe. Kootiin narratti tarsa'e malee miilan na tarsa'e haadha. Waan tokko hin Ganaa taane. rakkoo keessa tarsa'a. Hudduu kee. Kana. React baay'ee bareedaa hojjetan jarri kun. Wanta kana yoo ergan dhaga'e ture fakkaate sagalee kana yoon dhaga'u jechuudha. Duraan yogguu baadiyyaa keessa sargii deemnu mana akkasiin dhagaa ture. Baay'ee mucichis baay'ee hojjete, intalittiinis baay'ee hojjette garuu. Gabaan TikTokii baay'ee natti tola dhugaa. TikTokii ilaaluun jechuudha baay'ee ajaa'iba garuu namni tokko tokko jechuudha waan fokkisaadhaaf itti fayyadama. Hundaafuu viidiyoo itti aanutti immoo namoota fokkisaa jedhamee yaadamu jechuudha. Namoota waan dheedhiima wanta mandara keessatti haasa'amu haasa'aniin walitti qabee isiniif fidan isiniin jedha. Mee kallattumaan ibsan qabadhee dhufe saxaanutti isin haa oofu. Muuziqaan durii kun natti tolaan. Muuziqaan isaa duraanii saambal dabalee maa gabaabbataa jedhaan kun baay'ee natti tola. Garuu isa jaarsa nama guddaa tokko jechuudha kan sirbuun arge namatti tole man isinii dhiyeessaa jira. Si fakkaata garaa nama nyaata. Abarraa arooressi goggogee shii mala muruu shii mala muruu. Odoo nyaanne gabbata gurbaa ashkarummaa namnummaan bobaatee jala bulu. Kan qotiyyoon qottee galabaa tuulanii haadha abarraa deette awuraajjaa shuumanii haadha abarraa deette mootummaa shuumanii ganzabni ganzabuma abarraan tokkochumaa hoo dhufe hundaafuu qorichuma. Dhugaa jedhe. Bakka muuziqaan durii kun dhugaa bakka muuziqaa nama guddaadhaan yeroo sirbamu jechuudha. Seenessanii yogguu sirban. Bakka yoo waan ta'e wayii si keessatti uumee kallattumaan immoo abbootii keenya fataa jedhanitti immoo nama guddaa sirbu tokko argee isas immoo isin biraan haa ga'uun isiniin jedha. Akkuma na wajjin fataa jechaa jirtan abdiin qaba jedheen yaada. Mee kallattumaan hey! Teessee. Ammayyaas aadaas. Jaarsa ajjeesanii biyyee isaanii haa nyaatan jaarsa callisanii sirbiisa. Baay'ee namatti tola. Keessattuu yogguu masqalaa sirban akkasitti. Goobee ajaa'ila akkas ta'ee akkana ta'e goobee jenna. Hundaafuu viidiyoo kanatti akka baay'ee gammaddan abdiin qaba. Baay'ee itti bohaartan jedheen abdii qaba. Waan itti bohaareef wanta itti bohaare isin biraan ga'uu barbaade sana malees immoo fataa itti jechuu qabdan jedhee man isin biraan ga'ee jechuudha. Hundaafuu viidiyoo itti aanan immoo hangan qabadhee dhufutti nagaa naa ta'a. Isinan jaalladha, isinan kabaja. Viidiyoo kana like godha, isinan jaalladha. Viidiyoo itti aanan hanga walitti deebinutti nagaatti.